Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ani waan na dabbaru keessaa yoon kijibdan sobdanaan jedhan na dabbara. Tokkoffaan kireemicha kanan beeku. Dubaay irraa galche, dhiyoon galche. Guyyaa galche irraa dibadhee lawuxii arginaan isinitti dhufe. Amma kuni filtariidha. Fuula kiyya orjinaala silaa tiktookiin filtarii qabaa naan jettan isaa ishi. Orjinaala kaameraadhaan isiniif waraabamu tana jechuudha naa obsa. Garuu waan isin ajaa'ibsiisu. Nama fuula nusu irra dibadhee xiqqoosi natti tole fuulli kiyyaa jedhee viidiyoo waraabe. Achi jalatti fuula nama balleessa dibadhe, fuula nama balleessa dibadhe, fuula nama balleessa jettan. Waan isin addaan baafachuu qabdan as biratti. Akka isin itti dibattan sun fuula nusu akka kiyyaa kanarratti ka maadiyaatis hin qabne, ka gadaanisa shifiliin illee hin qabne, ka shifiliin illee hin qabnetti dibattanii isin balleesse moo fuuluma shifiliinan jim godhe, maadiyaatiin jim godhe itti dibattanii inni shifiliinaaf maadiyaatis isinirraa balleessuu dinnaan fuula nu balleesse jettan. Deebii naa deebisaa. Yoo akkas taate, yoo akkas taanaan nu balleessettan, fuulli keessan durumaa badaadha. Isin hin balleessine, garuu isinirraa balleessuu dadhabee jechuu kireemichi. Sababni isinirraa balleessuu dadhabeef maybe maadiyaatiin kan kee sun ka garaa keessa dhukkuba garaa keetiitiin wal qabatu danda'a. Coggaarraadhaan kan wal qabatu, kiniina fayyadamtuun kan wal qabatu, aarii keessa keetiin kan wal qabatu, soorata keessa keetiin kan wal qabatu ta'uu danda'a. Maybe maadiyaatii sasalphaa karaa alaatiin namatti ta'u. Gugurraacha asii asii akka nama diima irratti ta'u kanniiniif dawaa ta'uu danda'a. Warroonni nurraa balleessa jedhu warra maadiyaatii alarraan, qilleensarraan, jijjiirraa qilleensatiin, akkasumallee mootiyyuu nyaata yeroo hojjetan hafuuran michii waan akkasii sana balleessutti chilootaa qabaachuu danda'a amma kireemichi kun jechuudha. Warri akkasii irraa bannaan nurraa badee jedhan komentii jalatti bareedaadha jedhan. Warri kun immoo waanuma irraa hin badiniif nu balleessee jedhan malee inni hin balleessine. Takka maal jette beektanii koomentii jalatti? Waan isin ajaa'ibsiisu keessaa waan kireemii yookaan filaashii, kilooriksii yookaan filaashii harkarra naqattee maal jette? Harki kiyya bitee fuula fayyadamuu sodaadhee harka fayyadame dura jette. Kazzaan harka kiyya kana na ciccire jette. Mee obboleewwan tiyya, filaashii nu dafee nu cicciru kan rabbiin nuyi kana habashaa nu godhee xiqqoo isii waa dhuusa qabna bara arabaa miti nuti yookaan wantoonni kanaa miti, waa hedduu qonforaafaa guddanne. Maal taatansi maa kijibdanii nama uf kijibdan sun gadi nayxe waa baay'ee kijibdan baasuu isin koomentii jalatti. I don't care. An kireemattii fixee kun orderii lammataa Dubaa irraa eegaa jira. Tamaam, waan isin beekuu qabdan maadiyaatiin wal dhaba. Shifiniin illee wal dhaba. Shifiniinis wal dhaba, maadiyaatillee wal dhaba. Qaamni ilma namallee wal dhaba, gogaan ilma namaa wal dhaba. Namni hundi tokko miti. Anaan immoo sobdee naan jedhina. Annaa tasmaamma'ee jira. Ammoo waa'ee kiyya irratti waan isin himu. Amma ji'a tokko fayyadamuu irratti fufee haga ji'a tokko. Haga ji'a tokkoon hin fayyadama addaan hin kutu. Gaafa ji'a tokko gahe garuu kijibuma keessan isinirra muruuf yookaan kireemii kanarra kijiba muruuf hin dhaaba. Qadaadee achi kaa'a. Haga ji'a tokkoo fayyadamu. Jinni kun shawaaliidha isaa shawaalii yoo bahe zulqiidaa guutuun guututti kireemii kanaan fayyadamu. Viidiyoo hojjedhee isin hima immoo saniin booda ji'a tokko fixee isinitti deebi'a. Fuulli kiyya ni badamoo hin badu? Fuula nama balleessu warri jettaniifis deebii keessan qabadhee isinii deebi'aa jechuudha. Rabbiin immoo fuula kiyya balleessee isin hin gammachiisin inshaallah. Amma yoo barbaaddan original kaameraa bira dhaqnee fuula kiyya laallaa jechuudha. Asumaan gattu hidhee ila as bira tuqnee waan birrii keessaa qabu mul'isee dhabe. እንዴት እንደደስ እንዳለኝ anu akkan akkanaa ta'uu barbaada. Fuulli kee bakka fuulli kee an maadiyaatiin qabu, shifiniinaan qabu, bakka akkuma kan akkanaa ta'u fedheeti. Amma shifiniinaa guddaa tokko illee as biratti guddaa tokko akkanatti yoo qabu hin qabama ture. Kin amma gadi riphee jira. Kazaan as biratti illee takka hin jirti turte iltan. Tun garuu waan baddu fakkaattaa teettu. Innaa maal isin jechuu barbaade? TikTok irra dachaanuu dura. Qofa TikTok irra dachaana. Let's go, let's go. Amma filtarii kanarraa maal isin jechuu barbaade? Namoonni tokko tokko kireemichi kun nama balleessattan koomentii jalatti arguu jira. Koomentii keessan baazawwee asirri koomentii dubbisa. Baga baasaa isin balleesse. Isin fuuluma badetti kireemii dibdanii yoo kireemiin isinirraa waan bade san balleessuu dide nu balleesse maa jettan? Nurraa balleessuu didee jedha, akkasi sirreeffadha. Ammallee daa akka bira jira jechuudha.